Keetti keessaan ciniintee nan qabiniiti. Ii jettee isa kana geessi, yeroo keessa nyaattee kaate zibaalaatti gati. Atis akka Ummu Seenaan ta'e na dhaga'atta miti. Yeroo nyaattee nyaattee kaate haati kee yallaa ni bati dhaqnee waa finna. Ati Ummu Seenaan haadha keeti miti, hin gorsituu reeshi. Ka'iti amma kana geessi zibaalaatti gati kottu. Waddi fi zibaala. Ta'aali suraa. Geessi. Kuma haadhaa nama tuffachuu eegalte siinillee. Guyyaa muraasatti galeera gaa. Uyi haadha koo na irraanfadhe wallaahi footillee. Jilbatti na kufeeti. Jilbatti na Maasitu balleessaa natu kophaa inni na raaramu dhiisi. Gara kanaan azaaba galaa waa meeqan hojjetaara waan jannata galuun. Kufeeti. Dhiifama na gaafadhe. Wayii ana nyaatu haadha koo. Amma akka jettu asliidhaan dhaggeeffadhu. Ati isii ta'us narraa dhorki. Kayi ruuzii godhi, kayi salaaxaa godhi, kayi leem. Qoy meemmee akkana jedhiin asliidhaan lafa kaayi awwala, lafa kaayi, lafa kaayi, lafa kaayi waliin haasofnee kaana. Eeyyee laa akkasi. Atis akka haadha keetii na tuffattee mataa na dhukkubsin. Asliidhaan immoo akka jettu abdiidhaan baabaa keetiin maamaatti himi. Yeroo madaam Saaraa dhufte Saaraa ruuzii godhi, salaaxaa godhi, shaayee godhi. Maaliif akka jetti siin? Yalla ani fati na jenna, yalla fi harka kee. Yalla ani fati walii gallee. Yalla ani fati dhaqnee waa finna. Ilmoo faranjiin ta'in qabachiin qabi qabi qabi, nyaata akka dhiyeessinee nyaanna. Yalla qabi qabi, yalla ani hojjedheera beektaa, seenii hojjedheera, ishii surprise goonaa dhamaamaadha abbaaba. Yalla yalla seenii, yalla seenii, garuu mootti mi haadha keetti qophaanaa hojjechiifti gizee arii. Yalla qulqulleessitee seenii, achiin qab, achiin qab, seen achiin qabi seenii. Abbaa keessi barsiise. Ee haqqa, kottu kadhannee nyaata finna. Kottu dafi. Geessi suutumaan. Suutumaan suutumaan jira ka'e. Jira ka'e. Dhufaan jira. Suutuma seenii hin gannaqin. Hin gannaqin. Kottu. Kottu. Sana fidi, sana fidi. Dandeessee ol fuutaare? Qoy siif hin qaba. Qoy siif hin qaba. Kottu, kottu. Kottu. Kana guba farshaa guba qattee. Waan ati kee as dhaabadhu sitti hima, waan ati kee adda hojjette. Ruuzii godhii jette. Ruuzii kanan godhe meesii nyaachifte, meesii qammasiisuu isaa raamadaana dhufaan siniin soomtaa. Bareedduudha. Ijoollee ol siqii waraabitti. Duuki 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 duuki. Ruuziin si qammasiisu. Qammas ilaali, bareedduudha. Bareedduudha. Mi'a mi'a. Yalla cheers. Akkana goona amma. Salaaxaadha kun jedhi laa seeni. Seeni kun salaaxaadha, ruuziin bilchaateera. Akkana qophaa nyaannu moo aslii waamnu? Aslii waamnu? Ee. Aniifati qofti qophaa nyaannu? Seenaa, Ummu Seenaa, Jamiilaa waamnu? Jara lamanii hojii nyaannaa? Amma Raamadaana dhufe beektaati. Raamadaana dhufe, soomnee jalaa xiqqoo xiqqoo sii soomnee soomnee hedduu kana toobannee toobanneetuma waa of barsiisuu wayyasaa. Nuti garuu akka jaraan taanu amma maal hojjenna beektaa? Aslii si waamna, Jamiilaa si waamna, garuu waan jarri qophaa nyaata kana nu dalaskiisan likkii likkii jaraattan. Hin kee. Bas. Kottu. Kottu dhannee nyaata finna ammas finqa. Sa'anii finna. Achi keessa, achi keessa, achi keessa jira kaa'e. Yalla. Jamiilaa! As kaa'e. Ummu Seenaa! Yalla. Tokko as kaa'e. Yalla. Aywa. Tokkochi kaa'e. Adda addaan salaaxaatti naqatan. Gizeen gizee koroonaati. Qulqullinaan eeggattumma. Eega. Yaa Seenaa koo, shorbaa natti fakkeessite. Tokkommoo asitti nyaata. Salaaxaan uskina koo itti keddaana. Ilaa akkana goonee diyyee. Maankaan kun. Yalla. Hin ga'a. Hin ga'a. Maal jechuun hin ga'a. Kama akka kan keetti hin ga'a. Distii ilaallee quufnee bar. Distiin isa dura akkuma keenyatti tolchan bar. Isa Ati waan yeroo sile kaate kanan hojjettuu, kanan hojjettuu, kanan hojjettuu jettu. Distitti. Yeroo nan hojjetee fe maaliif itti ni kennisii kana ayyuu nyaatee. La ani sii kana fudhadhee maankaadhaan kennu. Giifti. Isa achi keessatti hambifatte nyaaddaati. La'a yeroo sila hojjechuu maaliif akkana sitti hin mi'aayin sitti? Kaleessa nan hojjedhe, dheengadde nan hojjedhe, achi zimmittee oma teessaa mana. Maalan si meedhee ta'a ammaa tuktukii liivii tuktukii irra jira, liivii WiFi intinaa irra jira, WiFiin sirriitti hojjetaa hin jiru, argaa jirtu waan busy na godhaa. Wii tiktokii Oi. keessaa. Amma yeroo kana doqdoqqii moo doqdoqqii moo maal waa sa'aa 24 isarran taa'amee akkamiin ruuzii ol ka'ee dhaabaatti beekamoo shunkurtiin mura. Liivii irra jira isaayyuu leenca naa ergan jedheen afaan banee ija keessa laalaa jira doqdoqqii irra. Adurreen hin jiru siin jedhe. Adurree tam kennime, adurree isa kam lafa kaayee akkuma namaatti nyaate. Wayi, adurree isa kaa'am qaalittiin fayyada. Adurree siin kennamu. Maali? Maaliif sii kennamu? Ati mana keessaa waa tokko hin gootuuni. Keessaa naqi, koomentii irratti barreessiif kaa. Ee, kanan barreessaaf. Kanayyuu tunaa sila naa tuun sila beeke. Oskeen biraan kisirratti godhee uummatatti gad ergam tureeni. Maaliif beektaa, akka namni wanti tokko siin kennu, akkati waa tokko hin hojjenne namatti himaan sila. Hayi. Saarraa laa, madaam saarraa kana bar hojjettu dhiiftus. Ati koomentii jala galii ilaali yeroo ambor liivii irraa bahe. Hin beektu barati. Hin beektu, waan hin beekne qaba. Fayyadu suphamataan. Amma ati ka'iiti. Ilaa wanta ati gochuu Bishaan hin qabdu. jiru. Dhaqi bishaan fidi, dhaqi bishaan fidi, dhaqi bishaan fidi. Ee, kana mi nyaata bishaan mana namaa dhiyeessaa sila. Isan ilaa ilaa koftee keessaa itti tolee bara itti tolee itti tolee haati kee mu wallaahi seena jechuudha, haati kee mu. Akkuma hojiitti itti mee hojiin os itti mi'aawu nyaanni maaliif itti tolee naan nyaataa namatti kaatiin jedhe malee. Dafi nyaa. Dafi nyaa. Akkuma gizee ruuza kan keetii suuta suuta as kennite sana an peepsii fidee dhaqaati, dhaqii bishaan fidadhu. Hin beekan. Mucaa kootii nan buusa, ofii nan buufadha, bishaan naqi dhugi achi. Ruuza koo nyaatanii biyyuu peepsii irratti barbaada. Amma kanatti kan ta'anii bicuu siin bicee sensii buusaanii. Peepsii ruuzitti sii dabalaas peepsiitti naa naqi. Ee, akkas. Ilaa. Ee, hinchinkaadha jireenyi beekta. Ashii bashii jetti jarri Suudaanii. Ee. Deemi kottu. Deemi kun. Deemi kottu. Deemi, teenye si enna. Goobas. Yeroo an nyaata sitti naqu peepsii kubbaayyaa tokko buusi. Tolli hin jiru bara. Gannan maali? Gannan maa qaadaan isaa isii kana dhugii ka'e. Laa wallaahi. Bishaanitti si- Wallaahi billaahi raamadaana dhufaara isaa iyyuu silaa sanaan dhuguu ture jaarkaanichaan. Isa kana. Ol fudhadhittaa re? Ol fudhadhittaa? Kush. Xiqqoo xiqqoo dhugee lafa kaa'u. Daneesseen dhuguu baar. Lakkii. Hin dhugdaafattu. Maqaa ilaahii kootii daneesseen dhugu. Gannan meeqa? Ayinase. Yaa Rabbi, maa dhiiga ofii, yaa Rabbi, qaallittii kana peepsii birrii 13. Jireenyi waddii dhageettii kan koo. Akkuma zayitiin waddade yoo ka'e peepsiin dadeessan naqaanan. Ajaa'iba qabdaa mati. Isa kamiin dhugdaatan boosii kana dhugi. Lakkii boo. Baadheen fidee Nan deebisa ruuzicha qodaatti. Baadheen fidee. Ruuzicha qodaatti deebisa. Kan ba'ee dhufee bar birrii meeqaan bitee? Maal asaansiiraan baate yookaan immoo liiftii isa jedha maashanaan ol baate. Lakkii, qulfii bade. 10 kana dhugdu dhugi. Dhugan isa kana. Egaa ruuza nyaadha qophaan. Yaa Rabbi, qaallittii maali, qaallittiin booda keessa maal taate ofii? Oy oy, ilmoo wallaahi kana. Dhiisi, raamadaanii dhufaaraa garaa bal'ifachuu garaan Kootu balleessi. olii jennee sooma jalqabna bakka dhiis. Ati Ramadaan keessa Ah, wallaahi guyyaa muraasatti galeera gaa. Uy, haadha koo na irraanfadhe wallaahi footiin illaa. Jilbatti na kufeeti. Jilbatti na Maasitu balleessaa, natu kophaa inni naraaramu dhiisi. Gara kanaan asaa bagalaa waa meeqan hojjetaara waan jannata galuun. Kufeeti. Dhiifama na gaafadhu. Wayii, ana nyaatu haadha koo asit ol kaayyuu sit ol kaayyuu anatu ruuzii hojjete. Ani waan itti raamadaana na yaadachiifte ban garaa qulqulluun sooma hidheetanii. Wallaahi qixxee ol kaana. Qixxee ol hin kaanu. Islaamaa miti lolachuu. Maa na Haa ofii waliin jennee soomnan jedhe. Ni. An si Seena narraa yaadachiise dha'u. bar. Ani si yaadachiise bar. Ol ka'iiti dhiifama na gaafadhu. Hai. Ayyee, keenyuu gadi jedhee Hacaaluu Hundeessaa ilaa olan kaa jabaa taayi na eeggadhu, taayi na eeggadhu, olan kaa hayaaf hayaaf. Qamisii bal'aa bitachuun koo akka hin barbaadetti taa'ee nyaachuudhaaf. Nyaachuudhaan moo ittiin soomu? Kai kashii nyaanneen fidhu hin jenne ta'uu ofii waliin jedheen. Amma beektaani rakkoo miti, ol kaatee maddii na dhungachuun, jilba na dhungachuun waan guddaa miti. Wallaahi billaahi hin ta'u. Gizee hunda yoon akka inni dhiifama sii godhu barbaadde Raamadaan keessa mataatti. Eenyutu eenyuu gali? Eenyutu eenyuu gali? Ati ol ka'ee dhaabadha, ati ol ka'ee dhaabadha. Qixxee ofii walii jenna. Ijoollee. Akkanaan gabaa abbaa dura dhala jira beeka. Anan gafa. Naa nyaata. Anan gafa keetii bar. Ayya. Kottuma itti dhiifama na gaafadhu, haadha ilmoo ta'uu koo dagattee. Ishi. Kasiida. Taa'ina eeggadha. Bismillah fi awwal wa akri. Beektaa, utuu wal lalluu sheexana irratti nyaataa jirrani. Amma Algan bara kaa dhabe ni dhuguun. Bismillah fi awwal wa akri. Waa walolaa bara kaa dhabe. Bismillah malee jalqabne ka. Yaa Rabbi maalesh, yaa Rabbi dhiifama. Ofii ana ofii jedheera garuu. Ol hin ka'u malee. Maafan ol ka'a maalis. Rabbii qofaaf hin ol ka'ee gad jedhaani. Ammoo achitti dhiifama sii godheera ruuzii waliin nyaanna dhumateera. Afootillah dik akka soomnutti. Raamadaana qabamaara. Footulillah. Afootillah. Footulillah. Seen afootillah. Footulillah. Afootillah.